بالله ركزوا في الروزة. ايش harakatis. Mirga qabdan taree tanta abbaan tareedha kaashii taree. Guyyaa keessummaan dhufte nama gargaara akka. Wallahi wabillahi guyyaa keessummaan dhufte nama gargaara. Qarqaarri hin jiru. Hin jiru. Kaliyaan waxiin goone. Guyyaa kana guutuu dubartoota jedhaa buleetii mul'inna jiru. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordofaa fi kabajamtoota keenyaa, hundi keessanuu akkamiin egaa qabdanii jira jirtu isin jecha. Akkasuma warri amantii birallee shama harka fuutanii fuulee isin jedha. Irribaa ka'ee irra laalinaa jechuudha. Irribaa ka'ee meeshaa waan hunda bibbiseetiin dhufee jechuudha. Ni jedhaa miti jechuun meeshaa kaawwan ganaa miti, shunkurtii midhaan kana bitee dhufe. Akkasuma wallaahi nama keessummaa adda akkanatti dhufu deemaadha. Keessummaan tun eenyu jechuun keessa hin oolamu. Garuu waan isin ajaa'ibu, haadha tareentii salaata sa'aataati irra fayyadhaa kaa tareentii kaa keessumaa waan dhufuu deemtu. Keessummaan kun eenyu jechuun keessan hin oolamu. Saada waan rafaa jirtu sagalee qaqqabadha na dhageetti beetanii. Haadhaa fi abbaa kiyya bira dhufuu deema. Maazirii tiyyanarraa hin dhukkubaa sanii fi asii sheetichaa wanni isiniin jaa ture tokko ni jiraame. Sheeticha yeroo baay'ee gadi dhiisaa ture san isa biratti inshaallah yaaluuf deema. Maazarii tiyyanarraa dhukkubaa hin du'aa naa godha. Namni akkam akka jedhee isin hin himu jiru. Kanaaf amma shunkurtii waa hunda biteetiin hin dhufe. Kanaaf cicciruuf hin deemaa, horsaa kabajamtoota keenya. Tareen naa dhaabbachuu dideera. Tareen tiyya jechuudha. Osoo tasaa lafa baay'ee akkanatti tolti. Kaza ammoo walaa horsaa kabajamtoota keenya. Maazarii tiyyaas du'aa naa godha. Akka Rabbiin isii fi maazarii kiyyallee akka Rabbiin bira kaayyuu nagaa naa fidu jechuudha. Nagaan dhufanii. Kanaaf iddoo akka kabajamtoota keenya isaan kana bira dhufuuf hin deema adda akkanatti. Sanuu taree biyya taatee beekani. Osoo taree saadaan taatee haa fakkaatu. Miti nagaan ciitti. Qara wal kakachiifne, abbaan fedhe yoo dhufe, abbaan fedhe keessumaa 100 taree isaarra oolte ta'anii wanni godhuun hin jiru. Dalaguun hin jiru, ta'a ilaalaa abbaan sun. Garuu isin hor meeshaa dhiitii waan jettee nadhaan godhame meeshaa fa'aa dhiitii. Kanaaf hordofaa akka kabajamtoota keenya, wallaahi Rabbi eegdota kan gammachuu ajaa'iba akka qaba. Wanni akka haadhaaf abbaa ofii hin jirtu. Namni haadhaaf abbaa keessan qabdanii isin irratti amaanaadha. Haadhaaf abbaan ofii lama namaan dhalattu jabeeffadhaa isiniin jaa. Wallaahi namni tokko tokko kan itti ka'ee qaalii itti deebisu jira. Noo ittiin deebisinaa, hirrifachiisinaanii, haadhaaf abbaa keessan haguma qabdanii isinii galee bira dhaabbadhaa. Maal feetan, waan baay'ee illee miti, du'aa irraa fudhadhaa. Buna toonoo takkaa yoo bittanii du'aa argattanii jechuudha. Warra hin qabneefillee Rabbi warra jannataa haa godhu, kanaan kenna martuu kanuma wanti nu goonu hin jiru jechuudha. Hordofaa kabajamtoota keenya. Maaliif ree, hundu guyyuma eegganna. Tarama keenyatti nu gahin malee numattuu achuma eegganna waan ta'eef. Kanaadha Oromoo tiyya. Osoo tareen saadaa taate maal qabde qabaadha sila. Osoo tareen saadaa taate nutti tola. Akkasii eeggata kan isin jaalana, isin kabajnaa, faana turaa isiniin jecha. Roozaan amma kana wallaahi lazii shunkurtiin mana bu'uutti qara qarataa boo'e osoo qara taate hinaaffaa dhiise. Garuu shunkurtiin nama hinaafu guddi jedhanii yeroo namni na tuqu lola malee hin hinaafu. Garuu namni na tuqni nan baddudha. An nama hin tuqu, namni lafa ba'ee na tuqnaan akkasumas murannoo dhiiraa oli qaba. Murannoo Roozaa jechuun murannoo guddaa nama qabudha. Gaafa achi nama murteessite murtii qayyii diimaa nama kadhatti, qayyii diimaa daqiiqaa akkasii kennite bakka nagaatti. Garuu hedduu namaaf jilbeeffadhaa, jilbeeffadhee namaan kadhadhaa isin harkaan maasalaama. Onni dhiiraa Rabbiin naaf hin, alhamdulillah. Haadha tiyyatti zarii haadha tiyyatti akkasii. Zariin haadha tiyyaa akkasuma. Saniif hedduu takka wannidha. Karaa warra abbaa Haashim jaamaa, warra abbaa Haashimiin illee zariin haadha tiyyaa hedduu takka loltuudha. Karaa haadhaatiin warra abbaa Haashimii, karaa abbaatiin ammoo warra Haji Abdurroo Kumaa jedhanii. Zarii abbaa warra abbaa haadha tiyyaa karaa abbaatiin warra Haji Abdurroo Kumaatii. Karaa haadhaatiin ammoo warra abbaa Haashim jedhanii hunduu nama lolaadhaallee xuyinaan nama dhiisanii akkasii. Akkasii warra bira kumaa namni hedduun ni beektanii, yeroo nama birriin kumaa qaalitti nama birrii kumaan fuudhe jedhanii akka jedhan gara abbaatiin achi. Hedduu nama nu tuqan hin dhiisnu. Nu tuquu baattan ammoo nagaa waliin jiranna jechuudha. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota keenya haga xumura nama tura baay'ee isin jaalladha isin kabajaa isinitti. Baay'ee baay'ee loltu. Miskiina baxaam itti miskiina. Akkoon tiyya illee taama na guddiste jechuudha hedduu takka miskiina. Quban qabdu waan isin amma jettaniin booda maal jettee isin gaafatti. Akaakayyuun kiyyallee abbaan fedha isin wal tumee abbaan fedha isin wal hamatee keessa hin jiru. Hin dhaga'u maal dalagaa jirtan jedhu. Gara abbaa kiyyaatiin miskiina takkiini gara haadha tiyyaa kanaan kabbaadi. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota keenya haadha ofii warqii ofiiti. Wallaala asii keessi akka na gammadu jiru itti ummaan kee dhufaattu kana. Faazariin kee dhufaan kan hedduu takka gammada. Wallahi rabbiin nagaa naa fidu. Kanaafuu haga xumuraan akkanaa tura gammachuun kee gammachuu keessatti isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cicciree maal jedhe isinitti deebi'a amma isin duratti. Saalfadha jedhu hin saalfanne. Isin biratti illee ciroon hin saalfanne garuu loomii ciru jira. Shunkurtiin naqxee. Akkuma argitanii shunkurtii bilcheessu jira. Amma cicciradhee garuu wanti cicciradhuu fi wayii takka inni rafanii beektanii halkan ta'a. Halkan wallahi inni irra bulee galgala rafaa ganama rafa jechuudha. Kanaaf hin jaljalii waan hunda isinitti waraabuun natti hin tolle. Kanaaf lafa xumuraan afaan turaa waliin haala isin jaa wajjumaan. Oromoo nooxii godhee. Sageen akkuma amma argitan kanatti nuti daa'imaa fi hirdii dibadhe boonaa jira. Tareen tiyyaa miti tareen ta'isiiti. Ankalii waxiin godhe. Kaza dammoo isin hadha tareen ta'isiiti walla gara nama yaansi qarqaarallee jennaan na didde. Nama shaaworii isinii fataadhe. Sa'aatiin kun magriiba ishaayidha. Hin turanii maazariin fa'aa baay'ee takka turanii. Akkasumatti faazariin fa'aatti dhufallee muudimaan isinii waraabna malee amma dadhabanii isinii dhufanii jiranii. Kanaaf haga xumuraan faana turaa baay'ee isin jaalladha. Amma shaaworii isinii dhiqadhee babbareedee taa'a. Tareen tiyyaa miti ganaa meeshaalee itti ganaa meeqa gooti. Ganaa watii meeqa. Hojjettoota keenya kun waan walitti deemnee hin jira. Kalee ammoo anatti watii godhee viidiyoo walitti isin hidhe. Hadda ammoo kunoo sa'aadaan isiidha kan mana sirreessi kun akkuma argitan maatiin keenya dhufaa jiranii maazarii fi faazariin jechuudha. Akka sirriitti kabajamtoota kiyyaa kun amma isin akkana waan hundumaa qopheessitee qabu jechuu jirti sa'aadaan. Amma dhufti waan gubattee bitti qabate wallaahi aariitti irra hin jirtu. An tottolfadhee kana fuula walitti dibadhee dhaabbachuu jira. Si kaameraan waraabin achi qabe. Hin gubatte. Aartee kana dadhabde wallaahi hadha sitti talaqa wali. Billahi taraan kiyyaa kana na ajjeesaa oolte ni qalladdaa. Wallahi si qarqaaruun nan didde xiqqishuma si. Istaayilii nan ittiin kaa'e. Wallahi billahi rabbi sun jirooza. Ishara harakaatis. Mirga qabdan taree tan abbaan tareedha kaashii taree. Guyyaa keessummaan dhufte nama gargaara akka. Wallahi billahi guyyaa keessummaan dhufte nama gargaara. Hin qarqaarri hin jiru. Hin jiru. Kaleen waxiin koone. Guyyaa kana guutuu dubartaa jedhee abboleetii kee mul'inna jettu. Lolti yeroo xiqqaasi. Siin bishaan hingaa nama xiqqishaadha. Haa ta'u waa buqqaa. Simattu booda walirra maaltu na galchan. Kana boodallee kaasee meeshaalee dhiqee bade rabbu manna erge yaa rabbi kiyya. Kun kanuma baay'ata. Almattu akkasii miskiina wallaa gara nama nyaatti. Waa miti haalli jiru addunyaa akkanuma yeroo takka Ee maal godha yeroo takka gadi yeroo takka oli. No. Si firaasha waaftee? Ee. Meeshaalee akkatti afte ilaalamee qopheessitee algaa hin qabnu ammaaf kun ammoo mana hirribaati. Wandalaaxxeedha kanaaf fariitanii Si firaasha kana gaafa ol deeman irra bula jiru. Yaadama yaadamu. Waraabdaa rabbii jedhi ishii tayyuu firraan jijjiirre. Wallahi billahi. Hojii na fakkaatte buleetti hordoftoonni waan asitti oolti si halaalanii. Amma na arrabsa. Arrabsina wallaahi tareedha. Wallahi wabillahi waan takka harkaan osoo hin qabatin akkana miila walirra kaa'attee akka dhiiraa kanatti taa'aa oolte. Sanuu amma fuula dibadhe shaaworii. Gaarii. Osoo namni ajjeesuun taatee wallaahi sa'aataan ijaan na ajjeefti wallaahi wabillahi. Si viidiyoo na waraabin. Hayyeedha. Kun amma warra fuudhuu deemaa jirra. Geessite kunoo. Innaa roozaan na dalhisaa oolte akka daalacha argitanii mi'a naaf isii wal biratti ilaala. Badde ani wanni na xaadhee narraa hin baane. Irdii. Hadiima bakka akkasii warri dhufanii jiranii warra fuudhuu deemaa jirra. Baay'ee. Ciao. Warra fuudhuu deemaa jirra. Waan nu godhaa kan. Si lafa dhoyita aggadhu. Akkas aggaartu. Warra wajjin taa'ee nyaadhadha. Ee marri feestaaliin halkan agartanii sa'aatii hin taane. Kunoo bilbila abbaan kiyya.